بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hordoftoota chaanala keenya gara baga gara chaanala keenya nagayaan dhuftan isiniin jecha sagantaan kun sagantaa barnoota tafsiira yookaan hiikaa qur'aanaa afaan oromootiin darsiin kun darsii torbaffaadha. Suuraan nu geenne suuratul asri Suuratul Asri jedhama. Suuratul Asriin suuraa haala Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Makkaa jiruun Rasuula irratti buute. Rasuula irratti buute jechuudha. Makkaatti buute suura Makkaa irraa isiin. Suura tana suura darajaa hedduu qabdu osoo suura tana malee suuraan biraa bu'uu baatte namaaf geettii jedha imaamu shaaficiin rahmatullaahi alayhi. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaah maqaa rabbiitiin jala qabna yookaan maqaa rabbiitiin qaraana. Arrahmaan aziimu rahma ow waasicu rahma rabbii rahmanni isaa bal'aa wasi'at kulla shay jedha rabbiin waa mara wal qixxiftee geette jedha rabbi rahmanni isaa bal'aa maqaa isaatiin qaraana arrahiim rabbi rahmanni isaa guyyaa qiyaamaa mu'mintootaaf hallanyaa kamaa qaala jalla wa'alaa akkuma rabbiin jedhu wakaana bilmu'miniina rahiima qiyaamaa mu'mintoota qofaaf rahmata godha jedha maqaa isaa bareedaa kanaan jala qabna haya suuratti tarkaanfanna wal asri inna al-insaana lafii khusri إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والعصر زمنا ككدhe jedha rabbiin rabbii waan fedheen kakata ilmaan nama ammoo waan rabbiin kakadhaan jedhe malee hin kakatan allaha sun rabbi malee waan biraatiin hin kakatan sifa isaatiin kakatan qur'aanaanis kakatuun ni taha qur'aanni kalaama rabbiiti kalaamni rabbi sifa isaati sifa itaa sifa isaatiin kakatuun rakkoo hin qabu duuba wal asri dhiifama wal asri asraan kakadhe asraan kakadhe asraa ka salaata baananilleen jechuun hunda hin fassarama salaata asraatiin kakadhe irra caalaan ammoo wal asr zamanaan kakadhe zamana zamanaan kakadhe wanni rabbiin irratti kakatu kun maali kunno kana innal insaana ilmi namaa martu wanni nama ta'e martu innal insaana ilmi namaa cufti lafii khusr hoongoo keessa jiranii jedha rabbiin tabaaraka wa ta'aala innal insaana aliin kun jinsiyya wanni keessa hin seene hin jirtu innal insaana nami martu wanni nama tahe martu lafii khusr khasaaraa takkaahuu hoongoo keessa tahoodha rabbiin warra iimaana qabulle ganaa keessaa baasa warra sabrii fi haqa walii dhaamulle ganaa keessaa baasa wali qabee wanni nama tahe dhiira dubartii diqqaa guddaa jaarsa jaartii wanni nama tahe martu lafii khusr hongo keessa jiran khasaaraa illa alladhiina aamanuu warra amane malee illa alladhiina aamanuu warra waan itti amanuun waajiba tahu haga humnaatiin itti amanan malee ee وعملوا ka dalagan malee warra dalage malee الصالحات wantoota gaggaarii illa alladhiina aamanuu warra amane malee waan itti amanuu waajiba ta'u haga dandeettiitiin haga humnaatiin warra amane malee wacamiluu warra dalage assaalihaat Hujii gaggaarii warra dalage malee namni marti khasaara kee jira. Watawaasaw, warra walii dhaame malee, bilhaqqi, haqa dhugaa walii dhaame malee, watawaasaw, warra walii dhaame malee, bisabri, obsa. Haqqi kunini da'wa dhugaa, dhugaatti walii yaaman, dhugaa walii dhaaman, dhugaatti walii yaaman. Dhibattuu rakkootu irra nam geggeeffamu, tunfatamu, arrabsamu, dhaanamu, garafamu, hidhamu, kanattu nama tuqaa. Watawaasaw, warra walii dhaame malee, bisabri, obsa, rakkoo da'waa irratti nama tuqxu irratti obsu warra walii dhaame malee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Tafsiirri suuratul Asr gabaabbinaan kana. Suuraan Makka eessatti buuse, eessatti buute jenne? Makkaatti buute. Qabi, chaappaan dhahiga. Suuraan itti aantu suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur wahiya makkiyya, Makkaatti buute. Kitaabni ani irra qara'aa jiru kitaaba Qur'aana qofa. Tafsiira sharxii irraa qara'aa hin jiru, asitti hin barreeffamne. Ammoo akkanuma mataan laalee dhufe waan ta'eef. Suuratu Takaathur suura Makkaatti buute. Haala rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam Makkaa jiruun rasuula irratti buute duuba. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaah, maqaa Rabbiitiin. Qiraatiin teenna jalqabni isii maqaa Rabbiitiin. Arrahmaan, Rabbi rahmanni isaa bal'aa. Arrahiim, Rabbi guyyaa qiyaamaa mu'mintootaaf rahmata ufii hallanyeessu yookaan qophaa baasu. Maqaa kanaan tafsiira suuratu Takaathur jala qabna. Alhaakum jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Alhaakum, isin shaagale. Alhaakum, shagalakum jechuudha. Isin shaagale. Attakaathuru bimacnaa attafaakuru bilamwaali walawlaad. Alhaakum, isin shaagale, attakaathur, uf dhaaduun, qabeenyaaf horiin uf dhaaduun isin shaagalee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Diqquma tokko qabeenya argadhu, wallaahi mataa dhaabda. Ajaa'iba wallah. Ilma namaa, innaka lan takhriqa al-arda walan tablugha al-jibaala xuula. Haga feetu boontu, haga feetu mataa ol fudhattee nama tuffattu, dheerattee gaara hin geettu. Waan feete buuftu lafa Rabbi hin tarsaaftu. Akkana jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Alhaakum, isin shaagaleya. Attakaathur, attafaakuru jechuudha. Uf dhaaduun, qabeenyaan uf dhaaduun, ilmaaniin uf dhaaduun, an qabeenya guddaa qaba, ilmaan hedduu qaba, namni takka na tuffachuu yookaan waanaan jechuu waanaa godhuu hin danda'u. Maal qabeenyaan qabare, kanaan akkana godhe, kanaan akkana godhe, ilmaan qaba, kun bakka akkana naa dhaabbate, kun akkana naa tahe. Laa wa rabbil ka'ba, nama muslimaa irraan barbaadamu. Rabbiin akkana jedha: alhaakum, isin shaagale, attakaathuru, uf dhaaduun, attafaakuru jechuudha, uf dhaaduun ilmaaniif qabeenyaan, hattaa zurtum, haga ziyaartanitti, almaqaabira, qabriilee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Hattaa zurtum, haga deemtanii ziyaartanitti, almaqaabira, qabriilee, haga deemtanii qabrii ziyaartanitti qabeenyaan uf dhaaddan. Namni qabrii deemee ziyaare diqqo qalbiin isaa illaafte. Zuuru alqubuura فإنها تذكركم الآخرة. Qabrii ziyaara, aakharaa isin yaadachiifti jedha nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Kun akkanuma tafsiira. Hattaa zurtum, haga ziyaartanit, almaqaabira, qabriilee, haga deemtanii qabrii ziyaartanitti isin qabeenyaan hudhaaddan. Yoo qabrii ziyaartan diqqoo wanni sun ni baddi jechuudha. Yookaan tokko kan yookaan ma'naa lammaffaa, hattaa zurtumul maqaabira, haga duutanii awwaalamtanii jechuudha. Hattaa zurtum, haga duutanii, almaqaabira, qabrii keessatti awwaalamtanitti. Ma'naa lammaffaadha. Akkana jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa: kallaa, kallaa, Qabeenyaa fi ilmaaniin uf dhaadu kan irraa dhoorgamaa. Kallaa, dhiisaa jechuudha. Bima'naa rad'un, lakkisaa, dhiisaa. Qabeenyaa fi ilmaaniin uf dhaadu kana dhiisaa. Sawfa ta'lamuun, ganaa beektanii jedha Rabbiin. Yoo hin dhiisin waan Rabbiin isin godhu beekuu jirtan, beekuu teessan. Kallaa, dhorgama, lakkisa. Yoo hin dhiisinoo, sawfa ta'lamuun, ganaa beektan waan Rabbiin nama uf dhaaduuf, qabeenyaa fi ilmaaniin uf dhaadu qopheesse ganaa beektan. Thumma eeganaa, thumma eeganaa, tunis lammaffaadha. Dubbuma duraan dabarte jajjabeessuudha jechuudha. Dubbuma duraan littawkiid jedhama. Dubbuma duraan dubbannee dabarsine san jajjabeessuudha. Thumma eeganaa, eeganaa, kallaa, dhorgamaa, lakkisaa. Qabeenyaaf qabeenyaan uf dhaaduu, ilmaaniin uf dhaaduu lakkisaa. Sawfa ta'lamuun, ganaa beektanii yoo hin lakkisin adaaba Rabbii warra sanii qopheesse. Kallaa law ta'lamuuna ilma al-yaqiin. Kallaan law ta'lamuunaan tunini, kallaan tunini kallaa reefu taanii waliin fakkaata, akkasitti hin tafsiiramu, akka biraa tafsiirama jechuudha. Kallaan kun haqqan dhugaadha jechuudha, shakkii hin qabu. Kallaan dura taan ammoo dhiisa jechuudha. Kallaan tun ammoo watakka raggaasisu. Kallaa, dhugaadha, haqa, dhugaadha, waan jiraati. Law ta'lamuuna, osoo beektanii, ilma alyaqiin, beekumsa dhugaa osoo beektanii, ee wallaahi dhugaadha. Kallaa, dhugaadha, haqa, waan jiraati. Law ta'lamuuna, osoo beektanii, ilma alyaqiin, beekumsa yaqiina dhugaa, latarawunna, arguu jirtan, aljahiim, jahannamiin arguu jirtan jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Allahu akbar. Latarawunna, wallaahi arguu teessan, aljahiim, jahiimiin, jahannamiin arguu teessan, arguu jirtan. Thumma latarawunnahaa, thumma eegana, tulleen dubbuma duraa jajjabeessuudha. Thumma eegana, latarawunnahaa, isii arguu jirtan, arguu deemtan. Thumma eegana, latarawunnaha, latarawunnaha, haayin sun jahiimii sanii deebi'a. Latarawunnahaa, jahannamiin arguu teessan, ayna alyaqiin, ija dhugaatiin, ija dhugaatiin arguu deemtan ija Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Irra geettanii bira dhaabbattanii ila dhugaatiin arguu teessan. Thumma eeganaa, duuba eeganaa, latus'alunna, hin gaafatamtan, gaafatamuu jirtan, gaafatamuu teessan, yawmaidin, guyyaa san, ani na'iim, nicmaalee yookaan qananiilee Rabbiin isiniif tahe duniyaa keessatti irraa gaafatamuu teessanii jedha. Allahu akbar. Thumma eegana, latus'alunna, gaafatamuuf jirtan, yawmaidin, guyyaa san, guyyaa qiyaamaa, ani na'iim, qananiilee Rabbiin isiniif tahe irraa duniyaa keessatti guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu teessanii jedha Rabbiin. Allahu akbar. Tafsiirri suuratu Takaasur karaa gabaabbinnaan kana fakkaata. Haga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaa yaannaa tura. Walaakin viidiyoo yoo sitti tole sabiskiraab nu godhuu hin dagatin, maamila taha, barumsi kan irraa qooda fudhadha isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.